hedduuf biyya Oromaa misoomaa tureera Abbayyaan. Waggaa 13 har'aa misooma Itoophiyaaf harka kennateen humna elektirikaa Itoophiyaa fi maddisiisuuf yookiin kennuuf moggaas argatee hidha haaromsaa guddichaa ijaaruuf dhagaan bu'uuraa qaamee laga Abbayyaa irratti himu. Waggaa 13 har'aa hidha haaromsaa Abbayyaa guddichaa ijaaruuf wayita dhagaan bu'uuraa kaa'amu uummanni Itoophiyaa tokkummaan deeggaree ijaaruuf kitilaan bahee ture. Haadha fakkii guddaa biyyaaf jaalala guddaa kan qaban hidhni haaromsaa guddicha Abbayyaa osoo ijaaramee hin dhumin ani boqonnaa hin qabu ciisee hin bulu jechuun walitti aansuun waggoottan 13 darbanii fi boondii bitaa turanii har'a gaaniiruma. Adde Assalafee Tsaggaa'ee Zawudee jiraattuu magaalaa Shaashamannee dhagaan bu'uuraa hidha Abbayyaa erga kaameen booda ji'a 3 keessattidha boondii bituu kan eegalan. Boondii bitaa jedhanii himan ishii jedhee boondiin kun maali jedhee odoo asabuu birriintu dhufte namni taqabbaluu dide anin taqabbalee axaraaqamee axaraa yoo laakkaa birrii kuma taate qabadhee deeme ji'a 3 bicha wal caalame giddibiidhaan yoo an boondii bitu maggaabita 3 jedhama amaariffaan adeem sanee jaha biteen ji'a 3 bicha liyyuunati yeroo jalqaba birrii kan eenyu kenna boondii jechuun maal jechuun. Isini kennamoo qabalee kenna jennaan hin kennine nutillee yoo dhaquu bitaa jira baankiin illee das jedhee bitee ba'e. Waggoottan 13 darbaniif hidhni Abbayyaa erga jalqabee kaasee osoo hin sassatin boondii bituun jiraattota naannoo isaaniitiin leellifamaniiru. 1640 boondii bite 1120 sixootaa kenne kanuma gurguree. Teessaalima kana kanuma naa barakan goobas ambassaa naan jedhan naa barataataniin alillee yoo namni akkas naan jedhu safarri hinni bunaa kun immaa biddirii isaanii rabbi adeebisu. Teessaaliyyuu qocaan akkennan haayilaandii qocaan akkennan biyyaati haayilaandiin biyya kun mangistii kiyyaan mangisti nu teessaaliin kun mangisti anaaf kun mangisti. Beeta mangistii keessaan jira kana waliin. Jiruuf jireenya isaanii baay'ee gadi aanaa gurgurtaa qinxaaboo irratti galiin isaanii kan hundaa'e akka laayyootti qabee bishaanii pilaastikii nuti gannuu fi oomishoota pilaastikii walitti qabaniiti boondii kan bitan. Shiroo barbaree feestaalii qocee haayilaandii kaardii amma argitan tanniin waan xixiqqoo buna kanniin buna ammoo rabbiin naa kenne isii qasharaa. Kanumaan jiraadha akkana hidhama 1040 gurguramu kakkana dammoo 24 kun 40 gurguramu kakkana 24 70 gurguramu 280 gurgureen argitaniyyu makiinaan dhufanii fudhatanii deeman isuma gurguree baankonii keessa kaayaa isa baasee boondii bita. Baankii daldala Itoophiyaatti hojjetaan damee CBN Shaashamannee obbo Abdurahamaan Bakariinis adda Assalafee Tsaggaa'een guyyaa guyyaan daldala qinxaaboon galii argatanirraa qusachuun ijaarsa hidha haaromsaatii fi boondii bituu jedhanii hanga maallaqa argataniin har'a ittiin bashannanaa ittiin nyaadhee dhugaa dabarsaa jechuun isaan bira hin jirudha ragaa kan bahan. Barnoota guddaa irraa barachuu qabna boondiif namni yeroo baay'ee ilaalu kan irraa hafetu bitee jedhanii yaada namni yeroo baay'ee boondii kan jedhamu. Osoo hin taane akka isaanii isaan jiru kun maalila jaalala biyyaa mul'isa jaalala biyyaa isaan qabaniif kan mul'isa jechuudha kanaafuu namni marti kana irratti hirmaate akka isaanii godhan kanatti irra hojjechuu qabna jechuudha kuni maalidhaa jaalala biyyaa mul'isa homma argatan sanirra amma boondii xiqqaan jedhanii guddaan jedhanii waan argatan deemaniitiin gara boondii ittiin bitatan namni marti hundi keenya oduu akkas goone kan as hin jiru turreeyyuu. Shiraa biyya alaa dabalatee dinagdeen boodatti hafuu keenyaan. Itoophiyaan hidha haaromsaa guddichaa kana ijaaruu hin dandeessu jedhamus tokkummaan uummataa fi jaalalli biyyaattiif qaban kaayyoo isaanii kana fashaleesseera jedhu adde Assalafee. Faayidaan isa guddinna kaa bakka abbaa hin finne guddinna nu dhufa maallaqni nu dhufa minizaariin gurguraa raabe gibsii nu dhoggitu sanittillee biyya 3 moo biyya 4 gurgurra ampoolii hidhaan hin gurguramu ibidduma gurgurra. Gabiin nu gala hin guddanne atti jilin hiyyeettiin hin dandeettu nuun jedhaniin itti mul'ifne akka dandeenye
هن مطيس أمني هن قدتي هن جالتي دستانكي ودران قب كنتنا كاسي واي بيات بيا جالت قدنا برباد كسال الرتلات أقلي إلكتريكي نينونيا جارتين جارتين تقران قلقلتل تمال قل مبراتين أقلو ها قدتو بيتي كجر ورا كأيت دستنا جلت وانتي برانجر دايركتر ديستريكتي شاشمني أبو دوانو حسين غمسانتين أدس اللفتس أجين جروف جرينجا ساني فندراتي في قصتشو أسوين تاني بياف هد أرومسا قد تشاكو فاكايو ساني تاسفتشوني قصتو جتشون رقا بهاني بكا كان أجينا جداني كوفاميتي كو جتشاجران نسان كايو سانيت بيا غرقاق جداني قصت إبو جولك ياف ألي دبغسي ديما جداني كو جتشا بانكي كايتشا بوندي بتتشاتو غن سرقا شاشمني سرقا غوميات بيكمتي قد داغت تنيجران نمون هوري غودا قبل سرنا قسنا هم بيكن جدا نيانو صدقه كدتين قسن قسنا انا في ابا فاده في غوسكي يله زريكي يله نوروكي يجهو بك ودو قطبا قسنو نجيران انو نجيران بكم سلامو ربنا كن بورن دبل قطبا يو قباتن دمو طفنين فدتني لقي فاتو لين دندان انسان كن قالو انت رابغاچو دندينو نجي رجدي يادو وانت وجتو وانت قادا وانتي كان كان رامو نمني اسانو جرين يساني هكا غفاني بيرا دربا جدي هي نرتي اوريساني غربان كيف دني قساتاني اتش بيرا درباني امو بوندي بتاتاني هيدا هاروم سدركا بياتي بييكون اك اجا ساتي لالوت غرغار سا غودا غوداني جو اكا وري دو بورومبيكنين قودام بوكو ساغلي جدان نمني واي بوغوم بيخنا دا قودا ساغلي تبوكي سايتشودا مالف هارو منيا نياتي في توداف كنا فورا سنيرا تبون كمنو اول كينيت بوفوني اكت فيا دمنوف حالا قسنا كي ناج امسو دن دولا كمني ديا هارو مسا غودچا ابايا اكو ما جلقامين بونديبيتي هران غهيرا بوادي غساكي ياسي دقي جالرغيرا امسي مو تومرمي هانغني جالغوتي تيغرو هيسون اجنو ادسلبچدم اجارامي اكو مسن دقي اجاللالوكيا دساكي يابا اجان ارگيت اوميرا تومريرا انتو فيته امته ايتوبيا تفيت أمم أكو مارجتن كان بيسان غوته إجارمه جل بانك سدمه آسا بايو أرجع ودواتي كيسلي بولي دستانكي دستام هكا ما ترشى أباين عمره ما نيساتي أول جتشي غلي بق أنيا جدود بوندي مرو نيس بيتوكي ينيس yene gasa ganta banki dal Ethiopia afana romotini district shashamenni wajin turani mana ade aslem hsagayti argumna esini ga wagga kuda sadini durati jal kabdanitu bondi kana bita kan turtani garummo ga asmat da wad chamu kan jiru namni malaka gudda qabenye gudda qabuyo kake sankana biyaf hidarum sankana fi busa injiru jirenya ke sene kapte jijiru ndandenye nufipsami onte jirenya ke yakakabe هذا أبوي والكبير أنا بتشافي متي أنا بتشام كإيجار اللي أممني ملون يس ملون أك بروجيتي سن إيجان أركينوف وانتو أنا اللي أك جمرينين في تجدة كتبوا اللي بيان سبعة سبعة تجمرير نقد بنكي كناندورا برينا تجريه سنو يوم سام بيته تكوفا باي ملكة سأبيتي. أقوم أكمل بوس أجرتنا كم بيتا جرتان كنتي جرين جكس جرو في يال لي مال مالفين بربان. ناس سبني يوناس سبوم ومسان سب. إني أورومي جرين نكية نوفا جدي هسبيكا. مالن نوفا بيجي ملونو كسلة كنارا سلام ودو استوفين جراتي استوفين ملأ كنا سنا فون كاويو سنيرا وراروف قدين نبربادي. بيا بربادي
akkatti naatiin maallaqa argattan hunda waan xixiqqaarraa guutan argattan kana gara boondiitti na jijjiirtanii ijoolleen keessan ollaan keessa maal sii jennee? Ollaan kiyyammaa goobazi maanyaa naan jedha. Qanii maraattu naan jedhambe akka jiruun keessa baasee kenne Addisaa Baadhaa. Deemtanii boondiin dhaabittan immoo maal sii jedhu meennaa deemtanii baankitti? Baankiin immaa na baachuuf ta'a. Nigdi baankiin? Waan isaanii qaaquyyuu hin danda'uwan. Lafa dhaabadha malee akka waan isaan irra dhaabadhe kibbirtii qaba. Kabaja sinii qaba? Kabaja qaba dambitti. Wama mabiraatii kan faluun dhaqaame hojii dhiisanii irraa taqabbalanii naa kan falan. Kabaja guddaa qaba. Uummanni biraa an argeetti akka an ta'e san akka nuti hujanii isaanillee biyya ofii haa beekanii haa lawwaxamanii Itoophiyaan Oromiyaan badhoo qotatanii bocatanii akka kiyya maallaqa xiqqoo guddaa godhanii haa jiraatanii. Ammoo naa olaan nyaadhee hin beeku jettani miti. Inni immoo dhibbeentaa 95 irraa haa ga'u malee akkuma xumurametti yaada keessan kana galmaan ga'uudhaa fi kunuunsa gaarraa hoolaa siniif finneerra. Galatooma. Mee kana irratti maal nuun jettu? Akkuma abbaa ifiin qalama jedhe san oduu hoolaa san ta'e sangaa ta'e balbala san irra qalamaan illee baay'ee isaan jaalladha. Haa guddatan. Isaantu na guddiseefi isaantimii xiqqoon qoxxoofee birrii 14 haga nagaye. Ammallee gaashaa kan jedhan san koottaa banadhaa jedhanii ana guddisuuf haga umurii keessanii jedhanii naa yaaduun isaanii kaffitanyaa tokko. Baankii daldala Itoophiyaa kan gahullee hin jiru. Burullee addallee kabajaa maa jedhan. Shashamannee Obbo Dawwaanuu Huseen waa'ee dhuma addee Asillafach Tsaggaa'ee nuuf ibsuu ergaa nuuf dabarsaa. Galatoomii akka biyyaatti akka ollaatti akka naannawa keenyaatittis isaan nuuf moodela guddaadha jennee yaadna. Keessattuu humna amma baratee lafaa dhufaa jiru humna dargaggeessa maalirraa maal qusadhaa maal qabaa maal qusadhaa humna jedhee kufamansiisee deemuuf isaan deebii guddaadhaa jennee yaadna. Deebii guddaa qabus. Kanarraa immoo sirriitti barachuu qabu jennee yaadna. Bakka itti hojjetanis bakka itti bulanis asuma asirraa qusachuudhaan yoo xiqqaate waggoota 30 oliif baankii daldala hojii hojjechaa turanii bara 1977 irraa kaasee saantibaan waliin qabee saantiba baankii fidee kaayee nuun jedhanii jiru. Nuti sangan argine waan garaagaraatiif baankii dhufu yeroo hunda deddeebi'u waan argatan xiqqan jedhanii gara baankii fidanii kaa'u. Waan kaayan irraa immoo biyya kiyya nan dursa. Hidhaan abbaa boru anaaf wabiidha. Maatii kiyyaaf wabii, ijoollee kiyyaaf wabiidha jechuudhaan waan qaban osoo hin qusanne osoo ofii nyaatanii hin quufne hidha abbaa'eef gumaachanii jiru. Sadarkaa biyyaatti. Kun fakkeenya guddaadha. Nullee waa hedduu irraa barachuudha qabna. Hawaasni keenyas waa hedduu irraa baratee ol kaayan malee ol kaaniin fuudhan akkuma sila jedhamu san qusachuudha qaba. Waan qusate irraa immoo biyya ofiitiif dursa kennuudha qaba. As boodallee yoo kunuuyyuu dhumatee piroojektii akka biyyaatti jiru kan biraa deeggaruu kiyya itti fuufaa asirratti dhaabu yaada jedhu qabatanii kan jiran. Kanaaf ilaalcha keenya sirreeffannee warroonni naannoo kanallee jiru warri asitti illee argame akka magaalaa keenyaatti aadaa qusannaa keenyaa cimsinee biyya keenya gargaaruuf ofiillee gargaaruudhaaf. Sirna qusannaa keenya cimsuu qabna. Baankiin daldalaa immoo kanarratti gadi bu'ee hawaasa keenya wajjin hojjechuudhaaf sirriitti deemaa jira. Pirodaaktii adda ta'e kan umrii isaanii waliin deemu fidee fi gaashaa akkaawuntii jedhamu banatanii akka itti fayyadaman godhaa jira. Sadarkaa umrii isaaniitiin jechuudha. Pirodaaktii sadarkaa umriitiin jiru hunda qopheessee baankiin daldala Itoophiyaa gadi bu'ee uummata wajjin hojjechaa jira waan ta'eef qusachuun eenyuufillee miti ofiidhaaf of jijjiiru biyya jijjiirra. Egaa asitti egaa hundumti kan argamanii distiriktii Shaashamannee irraas ollaawwan isaasitti argamaniiru. Waa'ee adda Asillam Tsaggaa'ee ollaan isaanii maal jedhu kan jirutti yaada isaanii nuuf qoodu jechuudha. Taataarii naat gooba zimnach. Adda Asillafach haadha jirtuu hojii kan hin tuffanne biyyaa fi uummata jaalala onnee irraa madde qabdi. Fayyaa fi ijoollee ishee irra caalaa hidha haaromsaa biyyattiif gumaacha taasisaa jirti. Galii gadaanaa argattus nuti haati kun maal taate hanga jennutti boondii bitaa jirti. Boodarra garuu nuufis fakkeenya guddaa taateetti. Ilaalchi keenya akka jijjiiramu taasifteetti.
አሲሌት ሚያረጋት አዳ ሰለፈች አዳ ካንታሲሱ ኡማማን ከና አዳ ካንቀብዱ አንተፍ ማሌ የሮ አማት ሐለጅረኝ ሸከናን አባይፍ ዴገርስ ካንከኑ እንጅሩ ኩን ወሬ ገመደጅቹ ንደንዴ ዋንተ ተቃደል ደልተይ ዋርገቱራ ናታፍ ኡፈታ ፍንጀት ኮንዴቲም ቢተት ካናንስ በየቲን ተርካንፊ ተኮ ከረፎልድራቲ ንጉደት ጀቴቱ ካናማንቱ ደስ ነጀዱ ኢጆለንለ ጃርስለ ጃርቲንለ ቦጫታኒ ቆጫታኒ አከክ የሁጀኒ ቢየውፊ ሀቤ ከኒ አበረከታኒ ሲንለ በረከለ ከራነጋ ያንገላ ገለቶማ ጀዳ አኩማ አዲያሰንፈች ሂካ ሂዳሃውምሳ ገለፊ ኦሶ ቀበኛ ጉዳይን ቀባቲን ዋን ሁምነሳኒቲን ሚራባ ይግራናመኛቱን ደግራጅራን ባንኪን ደልደለ ኢትዮጵያሲ አንቱማ ሳኒ ከና ሁበቴ ሰገንታ አያና ፋሲካ መጋላ ቢሾፍት ዲቆፔ ሰረቲን ዋሜ ጀጀቤሴ ሆጂ ሳኒ ቢሲ በከምቲ ከነ ብሪ ኩምልበቶኮ ፈዳሲ ጅራም